Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa harka fuunee akkam jirtan nagaa fayyaa isin jecha nagaa kootii hundi keessanuu baga jiraattanii isin jecha hordoftoota fi kabajamtoota maatii koo warri duraanii immoo maatii koo taatan akkasuma galatoomaa isin jecha warri naaf haarawaa taatan subscribe, like, share godhaa waliif dabarsaa. Akkasuma immoo dhaamsa takka shamarraniif qaba. Wanta kana duraan garuu himaa ture. Laakiin waan kanaan anis ittis hin fayyadamne, amma akka bifa haarawaan itti fayyadaman jechuudha. Waan kana garuu maaliif nu mul'isuu diddee warri akka tasaanaan jettan yoo ka jiraattan ta'e, haadha yookiin immoo mana namitti an keessa jiraadhu tanatu namitti na hordofa waan ta'eef isiniif hojjechuu hin dandeenye. Gabaabsillee osoo isiniif hojjedhee rakkoo hin qabu, garuu jarri hin hordofti yuutuubii waan ta'eefu isinii waraabuu hin danda'u. Ani kanaaf hin dhiise waa'ee kanarraa. Maal jennaan, ofii kiyyaa garuu fayyadamee cal'isuun hin danda'a, garuu afaaniin isinitti hima. Maaliif? Waan salphaadha waan ta'eef ofii kiyyaa ni hin fayyadama, garuu yaa yoo fudhattan fudhattan, yoo fudhatu baattanillee rakkoo takka hin qabu. Waan isinii faayidaa qabu tokko isiniif hin qabade dhufe, keessattuu shamarraniif jechuudha. Maal inni wanti sun? Inni talbaa fi inqulaalii qabadhee isin dhufee jechuudha. Talbaa fi inqulaalii maal inni? Tokkoffaa, nama dabbasaan keessan yaa'u, shamarran dabbasaan keessan yaa'u yoo kan ta'u ta'e, dabbasaa keenna inni tokkoffaa wanti dabbasaa keenya miidhaa irraan ga'u maal isin fakkaate? Bishaan ho'aan hin dhiqatina yeroo baay'ee. Maaliif? Bishaan ho'aan baay'ee tokko ni miidha jechuudha. Waan fi kiyyaa irraa hubadhee maal inni jedhee anis to'achaa ture, laakiin immoo argeera, bishaan ho'aaleen hin dhiqatina. Yaani bishaan xiqqoo taragagga'ee wayitiin dhiqadha jechuudha. Bishaan qorrallee yoo dhiqattan ariifidha. Maal jennaan, inni dabbasaa baay'ee tokko sirrii miti, yaa'aa yookiin ciccituu danda'a jechuudha. Wanta kana duraan isinitti ibsaa ture giseen yuutuubii eegalu jechuu, amma garuu naaf mijaa'uu didee. Maal jennaaniini, jarattiin ni hordofti, yuutuubii kee akka hordoftu argeeti. Ergaan toktaakii kiyya hordofteerra, garuu an asii miti, karaan isiin hordoftuuni karaa toktaakitiin hordoftiin argee jira. Maaliif? Achirralleen asirrallee na hordofte waan ta'eef tokko kaa walitti walirratti hidhaa jira. Kanaafuu har'aa ani hojjechuu ilaala malee boruu rakkisaadha. Boroo kan mana kiyya maaliif fotoo kaastee yookiin waan akka namaa hojjete jechuu dandeessi. Yeroo baay'ee to'annaa of godhuunillee baay'ee mijaadha waan akkana kanarratti. Ijoolleen baay'een maaliif mana kiyya fa'aa fotoo kaastanii gadhiiftanii namoota jedhameentu jira ijoollee shamarranii keessaa. Warri wanta akkana kana isiniin jedhamee jiraatan yoo jiraatu baattanillee ni jirti shamarran jarri waan akkana kana jetteeni kan dhooggitu jechuudha. Ani garuu amma isaan na dhoogganii isaan afaan baanii natti dubbatu osoo hin taane, maaliif? Ofumaa kiyyaa of qoxxobuu fedhii waan qabuu fi ofumaa kiyyaa dhiisuu waan fedhii qabuuf. Maal jennaan, har'aa calliftee ilaalta malee boruu waan biraatiin, dubbii biraatiin gaafa kaate waan kana namatti kaate jirri. Rakkoon qabu, afaanilleen isinitti himaan akka mataa kiyyaatitti. Talbaa fi inqulaalii isiniin jedhee ture. Talbaa fi inqulaalii, tokkoffaa talbaa hin daffistanii, talbaa suuparmaarkeetii maal bitattanii hin fiddanii, hin daffistanii, bishaan isaa hin qorra, hin geessaa, keessumaa dhimbiibdanii, talbaa wajjin miti kan mataa irratti ufna ixan, bishaan isaati malee. Sirriitti daffistanii achi booda talbaa namni fayyadamtanii beektan ariifidha jedheen yaada. Wanta akkana kana hin deebisaa, dabbasaan keessan caccabee ciccitee yoo jiraate isiniif deebisaa. Waan ofii kiyyatti itti fayyadame san anillee akka itti fayyadamtan waan fedhii qabuu fi waan biraatti miti. Maali jennaanini, waan kana waan ofii kiyyaatti fayyadamee argee isinillee mijaadha jedhee yaada jechuudha. Kazaa talbaa hin daffistanii, hin geessanii, bishaan isaa yookaan qorree jedhi geesse, achi booda inqulaalee wajjinii fi zayitii kan itti fayyadamtan, zayituun illee ta'uu rakkoon qabu, kan mataa dibattanis ta'uu rakkoon qabu, isa hojii ittiin dibattanii sa'aatii gimmaasha ofirratti. Tokkoffaa, inqulaalee illee dabbasaa keessan hin miidhuu. Talbaalleen nyaata manaa waan ta'eef jecha wanti miidhuu, wanta keemikaala addaa of keessaa qabu takka illee hin jirtu, hin miidhuu, itti fayyadamaan isin jedha. Waan fi kiyyaa itti fayyadamaa jiruuf isinitti ibsuu danda'e. Garuu immoo yoo lakki waan kana maaliif hin finne yoo kan jettan ta'e, yaa namoonni biraa afaan biraatiin kan barsiisan baay'eedha. Sirrallee deemtanii hordofuu hin dandeessanii. Asumaan asumaan isinitti dhaamaa, yaa waan kana wanti dhiiseef illee waan biraatiif miti, beekamaan sababa kanarraa kan ka'e, yaa haga mana namaa keessa baanu dirqama dhiisullee. Afaaniin garuu haasa'u, yoo fudhattanis fudhattanii, namni afaan kee dhageettan yoo fudhattanis fudhattanii, fudhatuu baattanillee rakkoo tokko hin qabu, itti fayyadamaa. Yaa inshaallah gaafa rabbii mana namaa keessaa nu baasee jedhe itti deemuun hin oolu, barsiisuu yookiin immoo waan ofiitti fayyadamnu isin himuun hin oolu. Asumaan utuma irrattan isinirraa goolabaa, viidiyoo dheeressuuf hin qabu, turtii gaarii isiniin jedha. Rabbiin uummata keenya warra du'ee Rabbi isaaniif haa araaramu, warra immoo lolaa fi maal rabshaa keessa, wantoota adda addaa keessa jiran Rabbi irraa haa fuudhu jedha. Asumaan du'aayii godha, Rabbi irraa nuuf haa fuudhu. Biyya keenya illee Rabbi nagaa haa buusu, nullee warra biyyaa waan illee Rabbi nagaan kara biyyaatti nu haa deebisu. Asumaan isinirraa goolabaa, dhiifamuu viidiyoo isinirra dheeressee, turtii gaarii. Egaa viidiyoo biraatti walitti deebinu.